Akkam jirtu hordoftootaa fi daawwattoota koo YouTube marti keessan. Kata dabaddaaf kubaala alta ganaanyanuma. Ergantumame booda waliin argineemi. Erga Sumayyaan na hiitee dhukkeenarraa kaastee booda waliin argineemi. Way. Maali garuu kana hunda xalaatan qabaa maal taate hayyuu jettanii inbox iyyuu naan barreessitanii. Maali kana hunda? Maal taatan? Ani maal addaame warroonni isaanii kunniin Amaariffaan seenanii baga dasijee nu boonsite jagnaa teenya Sumayyaan Nigistii teenya ayyuun tumamte ebade jetti. Way ayyuudha baraan. Ani zarii kiyya keessallee sodaattuun hin jiru. Hoomillee taanaan immoo sodaadhuan. Ani kan jedhu namni nama hidhuu barbaade, nama tumuu barbaade, nama san sodaachisuu barbaade, onneen qaba, onnee guutuun qaba, nama sodaachisuudhaaf waan barbaade godha jedhee yaade namoksanii erga na hidhan booda namoksanii erga na hidhan booda ana sodaachisuun, ana rifachisuun, ana xiffiin dhahuuni kun jagnummaa hoo ta'e isinumti faradaaka. Kuni jagnaa hoshii jechisiise ishin goota akka jechisiisu kan godhe kana hoo ta'e isin natti maaka ishin goota ogumaan. Waa beeku qabdu. Abshaalummaanii fi miskiinummaan gargar. Beektanii? Oromoon garaa qullaadha. Oromoon waan nyaatu adii, waan yaadu adiidha. Waan dubbatu adii, wanti marti isa biratti adiidha. Wanna shira xaxamaa keessa hin jiru Oromoon. Oromoon nama karakkate qarqaara. Oromoon guddachuudhaaf hojii hojjechuu qaba hin hojjeta. Shira keessa seenee garuu nama asiif achi walitti fidee namarratti waan hin taane hamaa maal iyyaadu. Sa'aatii sanitti hojiitu jira. Dirree dawaa deemeen ture. Jaarsa koo barbaacha dirree dawaa deemeen ture. Dirree dawaa irraa hogguun deebi'u hojii akkanaatu jira. Maallaqa immoo achumatti fixadhee dhufee jira. Mana siree qabadhee kafalee, mana siree dallaalootaaf kafalee, nyaataaf kafalee, hiriyaa tiyyallee fuudheen deemee isheefillee kafalee sin gaggeessanaan jettee nama gaggeessu callee laalu kakkafalee fixee hawaa takka hin qabu. Saayidis na erguu hin danda'u rakkoo keessa jira waan ta'eef. Wanne buna dhugeetti isinitti haasa'uuf hirribni akkana hin qabnedha. Har'a baay'ee haasa'uuf na waan ta'eef. Inna fiffixeen jira promoshiniidhaaf si barbaanna naan jedhanii promoshinii akkana 300 siin kafalla promoshinii daqiiqaa 8 naan jedhan. So birri jaalatti akkanatti bookfamte akkana taate maafan jibba hin jibbu maallaqa hin jibbu. Situ na jiraachisaa? Situ na nyaachisaa? Situ na uwwisaa? Maallaqa na uwwisa. Maallaqatu na jiraachisaa bar. Beektee? Maallaqni waan jiruu kanarra jiru wanta hunda si bita bar. Waan maallaqa qabu fan Sayid bira deemee Sayidoo waan naa kenneef jaarsi koo waan maallaqa naa kenneef Sayidoo kiyya barbaacha gara iman deeme. Maallaqa harka kiyya fixannaan promoshiniin kun naa dhufe. So ani shira kanaallee hin yaanne. Ishinis akkana gooti jedhee hin yaanne. Maaliif? Dhugaa dubbachuuf an Sumayyaa sababa Sayidiitiin na aarsitee waan garagara samoona kana itti dubbachuu haa eedu malee background Sumayyaa maal akka ta'e hin beeku.
Sumayyaan nama akkamii akka taate hin beeku, hin barree, waan hin beeku takka illee hin jiru. Kanaaf Sumayyaan akkana gooti jedhee yaadu. Nama akkamii akka taate waan hin beeku tokko illee waan hin jirreef. Kanarraa hafe immoo ani erga Saayidoo kiyya argadhe ishirraa maalan qaba, maalan godha. Beektanii waan godhullee waan irraa fudhadhullee hin jiru. Ani Saayidin jaaladhe malee Sumayyaan miti kan jaaladhe. Saayidin fuudhe malee Sumayyaan fuune. So Sumayyaanis jiruu ishii jiraatti, anis jiruu koon jiraadha. Garuu ishiin akkanatti baqaatti gameera, akkanatti halkanii fi guyyaa waa'ee kiyya yaadaa akka bultu amma reefi naagalaa dhufe. Amma reefi wanti hundu ifa naataa dhufe. Argitanii? Gaaf tokko namni waa'ee kiyya yaadu maal jettanii gaafa isin irriba nagaa raftan xalaan isinii raftu. Waa'ee keetiin xalaa bulti. Akkamittan harka koo keessa ishii gashuu hin danda'a. Akkamitti harka koo keessa gashee ishee ajjeesuu hin danda'a kan jedhu san yaadaa bulti. Ani echatti hin beekaadhe gawwaan keessan. Eessatti hin beekaan. Achi Dirreedawaa deeme Dirreedawaa irraa waggoon deebi'u wanta akkanaa piroomooshinii jiranaan jedhanii tole kaa jennee turree buunii isaan wajjinis wal lollee turree bilbilaan ifama na gaafattee araaramne achi nama biraa hiriyaa dubartii yoo qabaatte naan jedhanii ani immoo laal miskiinummaan kiyya kalalaam ani nama beezaallee buunillee waamuu miti beektanii isaan lamaanuu anaaf xalaata isaanuu xalaata achi mee wanti darbe haa darbuti hiriyaan tiyyataa fayyadamtu jedhee bilbilee bunii yaama. Manna akkanaatu jira fedhii qabdaa jedhee yaame. Ishiinis daqiiqaan turre waan birrii tana beektu kaasin hundu fiigaa dhufnaan asitti dhufnee eegneeni achi micattiin Adaamaa galgala san geessinatti fakkaatee bilbiltee asin jira. Boro argina ganama naannuun jettee ayyaa hajenneeni achi eessa jirta waan jedhuuni gara Firankoo kana algaa siree qaqqabannee bullee waan akkas poostaa kan qaqqabannee bullee naan jette. Ayyaa hajee dambanyaan keenya tokko kan Saayid beeku baala baajaajiitu jira. Isa waamee fi geessinaan alatti nu qaxartee iddoo kana haa ta'u nun jette hin ta'u iddoon kun kottuma numatti hin jedheen. Ani halaalarraa maaliin godharee halaalatti na hiitaahi. Wanni akkanaan ta'u kottuma numatti na hiitaa kottu jedhee. Alaata ko manuma kiyyatti waammadhee ofii kiyyaaf teessootti kennee akkana hidhan. Tottolchee itti kennee haa. Achi dura maal jedhan laala. Mee viidiyoo san seenaatu seeraan ilaala. Dura ayyuu hidhaa. Jette Sumayyaan hoo ajaja kennitu laala hin beekti gaa. Hin beekti. Dura bunii fi ati waliin taatu ayyuu sirriitti hidhaa. San cal jettee shab godhi jetti. Xalaanis keessa namaa beekti laala. Xalaanis keessa namaa beekti. Onnee kiyyaa fi onnee bunillee adda baafattee beekteerti namitti hin beektanii adda baafattee beekteerti. Achi maal jettee? Ayyuu sirriitti hidhe. Erga ayyuu sirriitti hiitee booda bunee hiitaa. Ishee san garuu jabeessaatu hidha jettee ajaja kennite. Achi micattiin akkuma ajajamteetti duraan ana hiite. Gaa rabbi baay'uma takka na hiite. Gaafa kana hiikan kun diimatee bakka dilmi na ukkubamma. Na hiite. Achi bunii hidhan. Buniin hidhamtee hamma buniin hidhamtee anis hidhame. Achitti gaafii tokko nu gaafatte. Amma gaafii maa nu gaafata gara hojiitti adeemu. Ana maala yaadaa jira seetan. Dafee hojii tan hojjadhee fixee qarshii naa kennan fudhadhee bichaan deebi'ee amma gara Saayiditti. Bakka deebi'u isa yaadaa jiraan beektanii waa biraa yaadaa hin jiru. Achi nu hidhee Sumayyaan teessan kaalaan. Ba jettee ol ishee qabatte. Jecha dhufte. Kachi jennaan ayyuun teechan gaa. What? Sirriitu mana kootitti xalaata koo waame jedhee
ofirra garagaree ishii ilaale. Buni teechan fincaan. Ugaa rabbiin siin ja'a. Ani sababa ishiitiin hin arrafame. Namni ilmi namaa akkamitti osoo Sumayyaan osoo tumte illee barrakkoon qabu haa fincoofu. Akkana osoo ishii hin tuqin akkamitti fincaan ofirratti fincoofti. Tunam Oromoo ugaan siin ja'a. Ani ugaa rabbi siin ja'a. Sodaan tokko na keessan jiru. Garuu aarii guddaa keessan ture. Maaltu na aarse akkamitti na mooksuu dandeechee. Sumayyaa kana sin dinqisiifadha. Na mooksitee na hiitee kanayyuu gochuu kee sin dinqisiifadha. Garuu akka beekuu kan barbaaddu. Buunii hidhaniiti ishii hiikanii deeman. Ana garuu hin hiikne. Hanga isaan baanii fagaatanitti ani tushaa sanirra hin hiikamne. Buun innis fincaan ishii qabattee ol seentee balbala qollafattee bochi. Erga isaan deeman sa'aatii tokko boodan hiikame. Sumayyaan maaliif kana goote na sodaattee jirti. Osoo na eegte maal akka uumamuu danda'u sirriitti bareechitee beekti. Hoo ishiin dhuguma dhiira taate. Ishiin dhuguma nigisti Sumayyaa osoo taate. Akkasumatti osoo nan hidhin osoo nan mooksin. Osoo nan mooksin fundurumaa kiyya karra rukuttee kachi jettee dhuftee walis rukutuu baannu haasa'uu dandeenya ture. Dhugaa rabbiin sin hin ja'a. Ani Sumayyaa hin tuqu ture. Maaliif kabaja Saayidoof jecha Sumayyaa hin tuqu ture. Osoo ishiin dhufteeyyuu mana koo seentee na bira teesseeyyuu hin tuquyyu. Garuu sa'aatii na hiite sanitti osoo sa'aatii sanitti na hiiktee na fuuldura ijjatte dhugaa rabbii hin dhiisuuniyyu. Hin dhiisuuyyu. Erga sanillee bar daa'imti baddee dhufanii turan bar Umar wajjin namicha ashqaabaacii wajjin ganda keessa deemaa buna dhuguu wajjin dhufanii turan bar. Jamuun baddee dhufanii dhugaa rabbiin sin hin ja'a. Umar wajjin wal qabannee turre. Dhugaa rabbi gaafadha. Umaris haasa'uu danda'a kanarratti. Silliqseen qabadhe. Ija isaa balleechuudhaaf. Sumayyaan sababa ittiin dubbanneef haati ilmoo dhabdee bo'aa jirti. Garuu wantan baay'ee tokko dhugaa rabbii sin jedha. Ani hagana dhugaa rabbii keessi koo badaa miti. Akkamittan daa'ima haadha jala hata. Osoo waan fedhe ishiin na goote. Osoo na fannisteellee waan akkanaan raawwadhu. Ani daa'ima ishirratti waan akkanaan raawwadhu. Mana koo dhuftee mucayyoo tiyya fudhattee jettee na gaafatte. Adaraa seeraan jedheen. Adaraa seera. Ani daa'ima kee maal gochan tuqan jeen. Anaafaati keezii keenyaan daa'imni tun hin gubachuun qabduun jeen. Hin tuqulleen jeen. Kabaja Saayidiif si dhiiseera. Amma narraa deemaa. Yeroo biraa soof na gaafatas gabbooftu amma narraa deemaa. Jedheen. Ani daa'imti tee na biran jirtu. Hoo barbaadde deem mana hidhaatti amalakkatiin jedheen. Kana barbaaddu deemi. Fudhatte jettee hoo yaadde karaa qaama seeraatiin na gaafadhu deemin jeen. Anam har'a ilmoo tee waan si bira hin jirreef kabajaan si dubbise ilmoo kee rabbi si haa argamsiisu echalleen dhaqxu rabbi si haa qarqaaru deem barbaadadhu jeen. Na bira garuu hin jirtu. Kanan itti dubbadhan. Malee sodaa ishiin qabu. Dhageessee Sumayyaa. Sodaa keen qabu qabaachuus hin danda'u. Umarsan garuu bakka namoonni jiranitti arrabsee gubbaarra gara jalaan labsee arrabseen xafaxafeen isa erge. Silliqse jaammoo. Hin saalfattu dhiira taate dubartii silliqse jettee haasoftu. Ilmi dhiiraa akkamitti dubartii silliqsee xafaxafee jedhee akkamitti miidiyaa irratti ba'ee haasa'a. Ani dubartii dabar. Way. Osoo na silliqsee ta'ellee bar waan akka nan goonee bar.
dubartii tume jedhamee naasaamushi safuu guddaadha kun. Tokkoffaan nan tumne osoo na tumte illee immoo na tume jettee haasa'uu hin qabdu. Kana beekuu qabda. Fincaanaami. Si teechisee si fincoofsisaan. Umar. Teechee akka fincooftutti si garaaf. Teechee akka fincooftutti. In argitan waan viidiyoodhaan uummata biratti fiduu baannaan. Si teechisee ani si fincoofsisuu baannaan ani ayyuu miti. In argita. Akkanatti anaaf siyaasa hoo jalqabne in argita. Safara keessa ganda keessa deemaa ilmi dhiiraa hojii hojjetaa ati ganda keessa deemaa dubartoota wajjin sa'aatii 6 hoo ga'u buna kee dhugaa akkanatti dhugda silaalaa inni. Eeshi. Akkanatti jecha oduu haasofta dubartoota wajjin. Hadhas ta'e immoo borus akka naa beeku kan barbaadan maal seetan. Sumayyaa hoomillee si sodaadhu si sodaachuus hin danda'u si sodaadhus. Tokko kan. Ho'aati ugumamu nigisti Sumayyaa taate uguma ati goota hoo taate fundura koo osoo nan hidhiin waltumusoo barbaadde waltumnaa seeraan teenyaa haasofnaa hojjettee seeraan haasofnaa lafaa ka'ellee nama hin tuqu. Garuu gaafa san buniin fincoofte miti dhugaa rabbii osoo ana hiiktee jiraattee si teechisee si fincooftaasi. Dhageesse kun jagnummaa miti. Kun an miskiina ta'ee gawwaa ta'ee na moksite na hiite. Erga onnee qabaattee moo na hiiktee akka nu ba'u. Na hiiku qabda ture. Hoomillee sin sodaatu. Fincaanaami santu maqaana balleessi. Namni akkamitti ofirratti fincaa. Tish saree. Achumatti. Sumayyaa iqirtaa. Sumayyaa maalaan isin dhugu. Sumayyaa dibamuu dhugu. Ani isin jaaladha. Akkamitti sa'aatuma sanitti namni jijjiirama. Akkamitti nama ganane sa'aatii sanitti. Na gante. Osoo duuna illee olumaan duuna jedhama malee. Anaaf bareeda barumsa naa ta'e tana baalagee. Kanan isin jechuu dhufe hadha oduu isinitti baay'isee kana hin tumamne hin duune jira shii jagnaa Sumayyaan ta'e sannanaa jeesni. Ani keessi koo yeroo kamuu leenca hin sodaadhu. Kanaa nagaan naa tura.